Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii koo, akkam nagaa keessanii jirtu? Baga jiraattan, baga Rabbiin subhaana wa ta'aalaa isaatii kanaan sin ga'e. Akkamme nagaa keessanii? Akkamii maatiin nagaan? Qophiin Ramadaanaa maal fakkaata? Rabbiin subhaana wa ta'aalaa ittiin nu naga'u kan nu hanqisin. Ee wallah, waggaa kanaa meeqa jira bara, namoota meeqatu akiraatti godaanaa jira. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa kaatimaa keenya haa tolchu. Dilii keenya xiqqaa guddaa Rabbirra nuuf haa taru. Nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa haa jaallatu. Wallaahi mashquuluma taane. Egaa amma girgiddaa dhiqnaa maal jennaa? Hojiin hin baay'atamannaa Ramadaanaa hundi keessanuu hin beektu. Kanumaaf banne malee si yaaduu dhabne miti ishee. Hedduu si yaadnaa, sin jaallannaa, sin kabajannaa. Maatii keenya qaqqaalii kan sin jaallannu, Rabbiif jecha sin kabajnu. Jazaakumullah khairan. Ramadaanis deemaa jiru kan Rabbiin nu haa qaqqabsiisu. Rabbiin warra nagaadhaan qaqqabee, nagaan gammachuudhaan isa qeebalee, akka Rabbi jedhetti soomee salaatee egaa irraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu hongessin. Rabbi nu jaallatee hojii keenya kullii nurraa haa jaallatu. Istiqaamaa Rabbi nu haa kennu, sodaa isaa nu haa kennu. Jabaadha, wal jajjabeessa bakkum jirtanutti. Maatii keessanis sayyaraa yaa'uun beektu qaama wanti hundi biyyatti guddii waan ta'eef gammachiisaa. Gammachuun isaanii immoo gammachuu keenya waan ta'eef tamira ergaa fi waan shorbaa ergaa fi isinuun beektu yaa wal yaadachiisuun. Fadakkirin nafa'ati zikiraa, wal yaadachiisuun baay'eessa argitanii. Moominni kaa wal yaadachiisaa keeree beekuu kaa kan tokko sunnuun hin beeka. Wal yaadachiisuun immoo dirqama keenya waan beeknurraa isaa yoon dogongore na sirreeffattu. Jirtu jabaattu murayyaan eessa baddee warra jettan, dhugaa busy ta'ee mashquulan ta'ee hojiin amma ziyaadadha. Nasoomni kun dhufee hin beektu kaa jirattiin akka Ramadaana kana sirriitti kabajuu hin beektu. Akkasi kaa Rabbiin dandeettii isaa immoo nu haa kennu, quwwaa nu haa kennu. Hojiitti immoo gorrees of gatuu hin qabnu, inshaallah fi keenya waqtii keenya saammachuu qabna. Rabbiin nu haa nassaru, nu haa farraju dunyaa wal akhiraa. Warra nagaa milkiidhaan ji'a kabajamaa kanas deemaa jiru nagaadhaan qaqqabee simatee egaa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbiin nu hongessin jechaadha. Ee wallah, du'aayii zikrii gochuun dirqama keenya argitanii. Giseen nama sodaachisaa, gisee akkan sodaachisaa keessa jira. Rabbiin nu jaallatee hojii keenya kullirra nurraa haa jaallatu. Ulaa khairii hunda keenya fuu Rabbi haa banuu. Sooma keenya, salaata keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Warri shaamana kana gaama tokkorraa soomtanis Rabbiin baga isin gargaare. Warri immoo soomuu isiitti ulfaatee du'aayii zikrii gootanii Rabbiin hunda keessan irraa hayyuu haa qeebalu. Eegaa inshaallah Rabbiin immoo ji'a kabajamaa, ji'a Rabbiin nuuf jecha, Allahu akbar, nuuf jecha filatee nuu fidee, Allahu akbar, ji'a wallahi ibiddirraa haxxaqamanu, ji'a Rabbiin tokko tokkoon guyyaa Laylatul Qadrii sana ibiddirraa haxxaqu, Rabbiin warra sanarraa nu haa godhu. Warra rahmaa isaas itqoo minannaariraas makfiraa isaas qaqqabee saammatu Rabbiin nu haa taasisu Ramadaana. Allahu akbar, nuura nuura ifa, Allahu akbar. Hin beekan, Ramadaan hedduu tokko na gammachiisa, nan jaaladha jechaadha. Akkas amma fedhe dalagaan yoo natti guddate illee Ramadaana namni jibbu jira jedhe illee yaadu. Ramadaana maal isaa jibbu? Nuuraa dilee namaa namarraa dhiqaa, maasiyaa nama namarraa dhiqaa. Rabbiin warra hundumaa jiraate Ramadaana kana qaqqabee soomee irraa fayyadamu Rabbiin waa godhu. Warra akkanumaan bishaanirraa, dheeburraa, nyaatarraa agabu ola Rabbiin hin godhinii isiniin jenna obboleewwan. Jabaadhaa hundi keessan bakka jirtanutti isiniin jedha. Akkas Rabbiin waa jabeessu. Rabbiin yaada muraada keenya hundi keenyaaf waa guutu. Balbala cufuu deema. Naam. Dhiifama habaabii fillaa, barree mucaan balbala isaa dhiyeenaa hin deeme, mucaa xiqqaa inni tokko balbalatti cufe. Akkasiin jedha habaabii fillaa, Rabbi hundi keenya nu milkeessu. Yaada keenya muraada keenya Rabbiin nu haa guutu. Rabbiin waan yaadne itti ga'uu dadhabne walitti nuuf haa qabu. Waan sodaanne immoo najaa nu haa baasu. Kaatimaa keenya gara keenya Rabbi haa tolchu. Rabbiin egaa subhaana wa ta'aalaa dhukkuba qalbii dhukkuba jismii Rabbiin nurraa haa qabu nurraa haa fageessu. Ramadaana kana gaa warra nagaan itti ga'u Rabbiin nu haa godhu du'aayii godha. Du'aayiin dhuka baadeetii eenyumti keenyaan beekna yaa. Wal yaadachiisuuf malee Rabbiin du'aayii keenya salaata keenya nurraa haa qeebalu sadaqaa keenyas Rabbiin nurraa haa qeebalu. Warra toltuutti wal waamuu Rabbiin nu haa taasisu hamtuurraa wal dhorku Rabbiin nu haa godhu. Nuti ummata Nabii Muhammad ummata khayriiti. Ummata hamtuurraa wal dhorkee keeritti wal waamu. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Akkasii jajjabaadhaa jajjabeessaan badinaa isinis kawantii babbareedduu nuuf ka'a. Laayikii sheerii gochuun nu jajjabeessaa. Rabbi jecha isin jaallannaa isin kabajna. Hundi keenya bakka jirrutti immoo wal jabeessuu qabna. Akkas inshaallah Rabbiin mootal fujaa balaa deemee namatti dhufu akka deemanii itti dhaqanurraa karaan kulli isaa Rabbiin ijaan haa baasu. Gizee ammaa namni ba'u malee akka itti galu hin beeku mootal fujaa baay'ataa. Subhaanallah Rabbiin ijaan haa baasu. Balaa makiinaa, balaa ibiddaa Rabbiin ijaan haa baasu. Dhukkuba dandeenyee hin baanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurra hin kaayin. Dhukkuba qalbii ka jismi Rabbiin najaa nu haa baasu. Aafiyaa bareedduu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf kenne walitti nuuf haa dhaabu. Ee wallaah aafiyaan ni'imaa Rabbiiti. Dubbii aafiyaa warruma aafiyaa gaafummataan nama bawaafate maddi tokko nama dhukkubi beeku. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Ni'imaa aafiyaa kana dhugaa Rabbii maddi namatti fakkaata. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Innaa ol fiinnee gad fiinnee hojjennee halaala keenya irraa maatii keenya waan dandeenyu dafqi keenya halalaa isaan gargaaru isaan qallamnu maddii tokko nutti fakkaata. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Meeqatu aafiyaa dhabee sirriirra jira. Mana yaalaa mana mustashfaa kanatu adeemtanii laa ilaaha illallah dhugaa Rabbi kan imaanni isaa maddii tokko hir'atellee imaanni isaan dabala jechaadha. Meeqa jira sooressa akkamii ta'ee kan nyaata kana fuudhee afaan keewwachuu hin dandeenye yaa subhaanallah. Subhaanallah ilaazim. Soorummaanis qabeenyis waa tokko namaan gootu jechaadha. Gaafa achiin Rabbi nama qaba Rabbi nuun qabini. Dhukkuba dandeenyee hin baanne dhukkuba namni ittiin nu jibbu Rabbi nurraa hin kaayin. Rabbiin akka isaa ilaalu akka keenya hin ilaalini. Ee wallaalu halkanii guyyaa balleessinaa. Itoo hin beekin maqaa namaa dhoofna namaa manna Rabbiin dilii keenya xiqqaa guddaa kaa. Inshaallah irra nuuf haa taru. Warra toobadha ariifatu Rabbiin waa godhu. Nabiin alama nabiyyiin alamaa sallallahu alaihi wasallam guyyaatti yeroo 100 yeroo 70 ol toobaa Rabbitti deebi'aa oolu jedhan nuti hammam yeroo salaata. Salaata sana yoo jenne malee irra caalaan keenya xiqqoodhuma namni toobaa zikrii baay'isu toobadhaaf immoo zikriidhaa gizee kennuu hin qabnu. Yeroo deemnu, yeroo kaanu, yeroo hojjennu yaa harkaan hojjennus afaan keenyaan zikrii Rabbitti iyyuun dirqama. Rabbiin nama nuffuu, Rabbiin akka namaa miti. Ilmi namaa itoo har'a waa kadhannee borutti deemee nama nuffan. Rabbiin keenya immoo garuu akkasii miti. Rabbiin waan nuti jabaate kullee nu haa laaffisu. Ulaa khayrii nuuf haa banu, ulaa sharrii, ulaa hamtuu Rabbiin nurraa haa qabu. Nu jaallatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hojii keenya nurraa haa jaallatu. Nafsiyyaaf sheexanarra Rabbiin nu haa tisku. Waan nuu ta'u malee waan nuun taa'e Rabbiin nurraa haa qabu. Hamtuu kan hamtuu nutti yaadu Rabbiin nurraa haa qabu. Hamtuu namatti yaadu Rabbiin ajaa nu haa baasu. Warra amma danda'uun toltuu kanatti wal waamu Rabbiin nu haa godhu. Warra hamtuu irraa fagaatu Rabbiin nu haa godhu. Yaa obboleewwan du'aayii godhaa zikrii godhaa. Rabbiin nu haa milkeessu. Ji'a ulfinaa ji'a gammachuu as deemaa jiru kan Rabbiin nu hanqisini. Qaqqabnee dhiifnee hin beeknu ee wallaah dhugaan harka Rabbii jirti. Meeqatu kunu futteetti dhuma. Laa ilaaha illallah. Adagaa maqaan banaa balaa makiinaa kanaan dhumaa jira. Kunoo ardiin socho'ee nama meeqa dhuma. Nama miliyoona meeqa. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa ilaaha illallah. Wallaahi mujizaan Rabbii hedduudha. Wallaahi qabeenyi laa ilaaha illallah waa tokko namaan gootu. Rabbiin zarii keenya qalamii keenya ilaalu keessa keenya ilaala. Ilmi namaa kamuu tokkuma ilmi namaa kun kan wal caaluun sodaa Rabbii bichaadhaan taqwaa isaa Rabbi nu haa kennu. Nu jaallatee Rabbiin nurraa haa jaallatu hojii keenya. Bakka keerii malee bakka hin taane Rabbiin nu hin dhaabin. Rabbii waan sodaanne kulli nuna sodaatu. Siniin jedha, sin jaaladha, sin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.